deebi'ee hojii isaatti deebi'ee dhufee nan agarre eessa jirtas kan naan hin jenne. Hanqaxaleen gibbiin galu sana keessa qodaa gurradheen gibbii biraatti gale. As gidduutti immoo abbaan kee fakkeenya birrii guddaa sii laateera sii galee abbaa gaarii qabda ati birrii kan sii laatu jechuudha. Abbaan kan kooti qamisii waggaatti tokko naa biteera. Sobuu garuu. Kanarraaf birrii abbaan koo jedhee birrii Itoophiyaa lakkaa'inatti laate jaaliin agarra. Abbaan koo barsiisaadha. Birrii hin qabu. Rakkoon qabu. Abbaan kee gareedha. Kanaa birrii sii laate birrii qabanni naggaadeedha abbaan kee. Birrii abbaan kan keetii jedhee dhibbaaf wayii sitti laate lakkaa'ee eessa keesseeti? Deebi'eeraa birricha abbaa keetti moo akkam ta'e? Eessa deebi'eera sara darbee lammaffaa deebisee na gargaare abbaan koo. Achi otoon kanaan jiru bakka faazariin koo ammas bakka cabdee masitti nafiini deebitee isa kanattis hin galiini jedhee paasortii kana baasee paasortii gaanaas carraa kana yaalee carraan kun akka carraa bakka dafee manaa deebi'ee gibbii sana jijjiirradhee qabeekta. Gibbii sana jijjiirradhee yeroon ani dhukkubsadhe sanatti immoo namni gibbii keenya jijjiiru jira beektaa gaa namni biraan sitti dhaggeeffadhu gaachetti. Maali godhaa yeroo sanatti namni suni dhugaadha miti wanta dubartiidha barbaachisu moodeesirraa kaasee wanta bakka ulaagaa kamiyyuu bitee naaf dabeeta yeroo maatiin koo dhufanis yeroo akka gibbii keessatti immoo maatii tokko taate jiraatta yeroo sanatti jechuudha. Namni kuni achi booda bakka akka kana jedhee ani jedhee caba keetti baay'een gaddee miidhamuu keetti baay'een gaddee dubartii akka tattaafattu dubartii akka dhamaatu otoo waaqayyoon natti qabee ani akkamittiin akkas bakka jedhee yaada footolii kana afaan haasaa bakka akka kana jedha akka kana jedha akka kana jedha utuma jedhu mucaan suni nanniise gasa mucaa ammaa kana qaxiiwwan dhiisee bilooga isa godhe ofirraan kute bakka irraan adda bahee jechuudha. Adda bahee gibbii sana keessan kophaa kireeffadhee matoon taa'u ji'a 8 kophaa koo taa'ee jechuudha. Ji'a 8 hangam kophaa taa'ee sanatti mucaan suni kiraa naa kaffaluu jalqabe gaa mucaan gibbii keenya keessatti siin jedhe sun ansin gargaaraa cabuun kee miidhamuun kee akka obboleettii koottiin fudheen si gargaara. Kanaaf iyyuu natti hin tolu. Kanaaf dhugaa rabbiin waan biraas irratti yaadu akka obboleettii koottiin si gargaara. Hojjettee naa deebisuu dandeessadhe kiraa manaa kan jala manaa kaffalee isaan booda ishii bakka rakkoon qabu jedhee mucaan sun maal godha deemsa keessaa gaaffii jaalalaa dhiyeessuu jalqabe. Gaaffii jaalalaa dhiyeessuu jalqabee isaan booda bakka Ishee. achi jallitti Addis Ababa keessatti kireeffattee akkatti jiraachuutti kaate moo hamboo keessatti kun garuu? Araan baradheen xumuree Addis Ababa jiraachaa ture kwani Addis Ababa keessatti fataate akka kanatti jiraachuutti kaate ijoollee katamaa taate bakka amma kunuu salaxxanteettaa abbaa manaa achumaan badeeraa ati qobaatti of dandeessee dhaabattee achi jaarsinni sadaffaa jedhamu waan kun abbaa manaa ni dhufe kun isa sadaffaati yaa. Sadiirra geenyerra. Kaza Suuta mana kiraayii kaffaluudhaan si jammare innuma. kaza birri Shamma dhiirri sirriin dhufaa jira. Dhiirri sirriin dhufe lamma. 4,800 kaffalame kiraa manaa achi booda bakka jedhee kiraa manaa kan 4,800 ati birrii mana kiraayii kaffalte jiraattu akka nama hojii qabuutti 4,800 birrii 5,000 jiraatta jechuudha ji'aan. Eenyu kaffala yoonni? qodaa akkaman godhare qodaan kun maatii bira sargii godhe qodaa fudhe qodaa mana guddaa na barbaada beektaa gaa. Maashaallah. Warri keessan qodaa naannoo keessanii qodaa isinii laatu yoo dubartiin tokko heerumte. Dirqama maamma isaan distiillee nafu kan si garuu biyya akka seera biyya Paasterichuma sana dhiisuu balleessiteetti. Paastericha sii wayya ture. Dhugaa paasteriin naggaadeen sun xuruudha ture. Isa dhiisuu balleessite. Lubbuu isaatti qabe jedhe. inni jireenya inni jiraachaa jiru na gaabbisiisanii beekamaadha gaaffii qabu. Gaabbii bira naqee inni sadaffaa kun akkam ta'e isarratti dhumarratti haasofnaa kan ta'a. Kazaagaa isa sadaffaa kana walii bakka deemsa keessa otuma jennu maazarii koo mari'adhe gaa. Maazarii koo mari'adhe jennaan akkaman godha. Ani sadaffaadha. Tureetti ani akka kana qodaa kana immoo yoon deeme birrii amma kanatti baasee kiraa manaan kaffalamoo achi taa'eenii moo nama bira keewwadheen deemamoo fideen biyya gashaa akkam naa wayya jennaan ani harka keessaa fudhadheera naan jettaati koo jechuudha. Ani jaaladhu siin jedhu qodaa kee yoo barbaadde fidii biyya gashi. Hin ta'u jetta taanaan harka keessaa fudhanneerra
dhimma sirraa hin qabnu laan jedhan maatiin jechuudha. Amma gaafa akkas jedhaniiti obboleessa abbaa koo tokko haqaaqee jira. Isaan booda wasiila kooti ittiin mari'adhinaan kira inni gamaan laan jedha. Bakka ati akkamitti kiraa manaa ji'aan kana kaffaluu kirra qodaa kee ani dhufeen keessatti hirmaadhaa waan jiru waliin mari'annaa waan jiru si faana nanaasaa mucaama kana jiru walii galiiti tidaarii godhadhu deeminaan jedhe. Achi booda gaasheen kun dhufee gaasheen gaafa dhufu achumaan bakka mucaan kunis obboleessa hangafaa fidatee walii gallee mucaanni kun immoo mana qaba gaafii isaatii jechuudha. Kan mootummaa mana kenneef. Akkamitti fuudha irratti fuudhi milkaa? Fuudha irratti fuudha akkamitti ta'a? Fuudha akkam? Ati koo 80 nama ofirraa qabda abbaa manaa nama haadha manaa namaa ta'eeti. Ka qoo akkasitti isuma inni koo beeka gaa. Inni beekuyyuu malee waraqatarra moo jirtu kaasisa sana wajjin adda hin baaneeti. Akkamitti fuudha irratti fuudha akkamitti wal fuudhuu dandeessu sadaffaa kan akkamittiin heerumuu dandeessa. Samaanaan hin jimne manaaf safaan samaanaan hin jimne. Ishee. Kaza innochiin badiyaa sin jira cin jira waan jedhu maal gootaree qo'ee waggaa tokkoof ji'a 4 taa'e okkoo. Achi booda qodaa kana bor dhufee obboleessi gaa gurbaa kanaa jechuudha. Bor gurbaan kun haadha manaa kooti jedhee lafa barbaadetti qabuu danda'a. Lafa barbaadetti qodaa isaas irraa fudhachuu danda'a. Gurbaa kana seerri hin deeggaraa. Kanaaf samaanaarra qodaan jiru waraqaa sana fidaa dhiyeessaati maal maaltu faatu irra jiraa maal faatu irra jiraa himii jedhanii. Samaana irratti kan galmaa'eeru immoo lafa kaaree 200 kan isaa 200 kan goo 200 hamburraanii sixootaa jechuun maatiin lafa namaa kennama jechuudha. 200 qaba inni immoo maatiin isaa buna hudduu 30 fi lafa kaaree 200tu irra jira. Soofaa fi algaa fi biiffee tiibii kan barreeffame irra jiru jechuudha. Karaan alatti qodaa tokko keessaa ga'ee inni hin qabu kanaafiyyuu ga'ee isaa kan ammoo irra lafa nan kaa'aa fi gaafa dhufetti fudhachuu danda'a. Qodaa koo kan ammoo keewwadheen deeman jedhega. Achi booda qodaasa kana hin keenye qodaasa kana haanaaf yemmuu fuunee mucaa kana bira walii gallee masagaajaatti deemnee walii farramnee walii gallee obboleessi isaa dhufee faasiriin koo dhufee hunduu dhufanii 7 lamatti biizaan naa deebi'eega. Gaafa biizaan deebi'u. Ituu isa kanaa wajjin walitti wal fuutanii mana tokko keessa jiraatanii iyyuu jaalala keessa waliif hin ibsine. Mana tokko keessa hin jiraanne. Jaalallee manii qalabatii walii gootaniitu garuu akkuma jaalalleetti. Akkuma jaalalleetti qabatee walii goone samaanaa masagaajaa deemnee walii farramne malee mana tokko hin jiraanne. Ishee. Kazaachi booda biizaan naa deebi'ee gaafa biizaan naa deebi'uuti guyyaa tokko biyya galee maatii koo shanyaa jedheen deeme beektaa? Ishee. Maatii koo shanya'ee 7 tokko achi taa'een isaan gaafa deebi'ee dhufu maallaan jetti gibbii isaanii keessa dhaqee guyyaa tokko jechuun biyya waan tokko fidattee dhufta mitiire. Kazaa mucaafan geesse. Isarraa fidadhee dhufe sana gaafan geessuu fi achi inni hin jiru barriin banaadha. Achi booda dhaqeen inni akkam ta'e inni jennaan hojii deemee naan jedhan. Innaa achumarraa intalli tokko gibbii isaanii keessa jirti maa walii taatu naan jette. Jennaani lekkinoo mayyoo waliin taanu kotti isaan beeka malee dhimma walitti hin qabnu garuu beektaa baay'ee nama gaariidha natti tolaa baay'ee wajjin nyaanna wajjin haasofna wajjin taphanna malee uni waa biraa hin qabnu ati maadhaan naan ani obboleettii haadha manaa isaatii naan jette. Kansaa achi booda jechuun yeroo sanatti garuu baay'ee sammuu koo gaddiseera garuu manaan kolfa waan darbe waan ta'eef nan kolfa konnaan achi booda dhugaa rabbiin kibboo malee saanni koo mucaa tokko iyyuu qaba yoo barbaadde kun mucaa isaa
dhiiga koo dhangalaasuudha. Bakkeetti baasee nan gashiin bakkeetti na hambisuudha. Achii booda jechuun bakka irra darbee sani mucaa qabdaan jenneen haadha manaa qabdaan jenneen garaama kon keewwadhe hin dubbanne nan dhiise waan an godhu nan dhabe dookimentii koo fi uffata koo bichaa san bira keewwadhe adadaa koo bira naafaa taa'u jedheen adadaa koo bira ashaameedaa geeffadhe adadaa koo bira keewwadhe uffata koo fi dookimentii bichaa kaadhatti qodaasa kaan immoo hin baasu nan dhiise maaliif bakka abadee haa baduudheen isaa booda tikkeettiin naa dhufe tikkeettiin gaafa naa dhufu biyya kana gaafa deemu Bolisi koo dhufee inni dhufanii lama ta'anii na shanyaa'e gaafa deemee isaa booda maal godhaa silkiin kan koo yeroo sanaa saamsingii ture kan saamuu tikkinoodha. Kazaan nan maal godhaa siimii koo fudhateetu siimii sanaa laate egaa. Achitti ani booleetti otoo hin taane biiroon dhumarraatiin kontiraata makiinaa nan deeme gaafa sana. Kontiraata makiinaa nan deeme na wajjin hin dhanne jechuudha inni. Kazaa maal godhaa sa'aatiin ani silkii kootti kennetti inni siimii kan koo keessaa baasetu siimii isaa keessa godhe qayyerii jechuudha. Achii booda nan dhufee mana kana nan galee gaafa mana kana galu waayifaa siin eeyyamnu naan jedhee niitiin badaa mana qabdu na didde gaafa ishee na didduu ani mucaan qaba biyyarraa waan ta'eef dirqama waayifaa na eeyyamtu taanaan biirootti na deebisi. Kan irratti immoo ani dirqama mucaa koo guyyaa guyyaan dubbisuun qaba malee waayifaa malee jiraachuu hin danda'uun jedhe. Achii booda shi baqqaan jedhee utuma nobsuu torban lama na teessistee waayifaa naa bantee nan dubbisee gaafa dubbisuu nagaa fayyaa jennee utuma jennu jiini tokko gaheegaa. Maal jedhaa yoo birriin irratti gashitedhe jireenyi kan anis hin shakku ati na shakkitu. Maaliif walii gallee waliin jiraan birriin irratti hin gashitu taanaan immoo ati akkati nama dhiira bira laaltu waan hin beekuuf ani tasuma sin amanu naan jechuu jalqabe gaa. Ani ganas gurrara nayyaan inni bukoo ciisan akka dhagaye inni hin beeku isaa booda tuman akkas jedhuuti dhufee birri sana faazarii koratti hangashe. Faazarii koratti gaafa hangashuu amma jirii lammaffaa faazarii koratti hangashe. Achumaanii paasoortii kana immoo paasoortii kanas hin baasaa dookimentii kanas hin hojjeta beektaane jechuudha yeroo baay'ee dookimentii minaamin hin hojjeta. Paasoortii minaamin hin baasa. Obboleetti kun maalan gositti fakkaate paasoortii kana baasii jedheetanii birri 10,000 obboleessa koorraa isatti hin kenne beektaa. Birri 10,000 sana qaqam godhee nyaatee taa'e. Obboleetti kun paasoortii hin baafne oomas hin goone birri sana hin baafne saaxilee achumaan dhiisee taa'e. Gaafa achumaan dhiisee taa'u ani bakka waan hin godhuun dhabee obboleetti kootti himnaan obboleettiin koo waan godhan dhabanii isaan booda kiisii jalqabani. Isa jechuudha. Maal godhaa qodaan bira namme wanti kam hundumtu bira namme inaale. Na biraan geenye ani fuune tasuma irratti hinaale. Qodaa sana jechuudha. Ishii bakka eegatti haalteen jedhee isa kana biras hin dannee isa sana biras hin dannee lachuu isaanii walitti qabee bilook godhani. Jirii isaa booda waggaa tokkorra jechuudha. Eegana dhufe waggaa tokko achi jiras hin beeku, aziras hin beeku, saladas hin beeku, isa kana faana sinaasawu, isa kana faana sinaasawu ciraa masaan bakka gittibii karaa butadhee dadhiisee amma maal godhu andiginii diggaamee dhufee dhugaa gurbaa inni achiin badee hafe suni naa dawwaluu jalqabe. Naa dawwaluu jalqabee maatii kootti yaa'ee baasisuu jalqabee. Inni Wallagga. Abbaa kootti yaa'ee baasisuu jalqabee abbaansaa jaarsummaa keenya dhaqanii abbaan koo ani waan tokko hin barbaadu ijji koos hin naga'u gurri koos hin naga'u ishee gaafadhaa murtoon ishee harka waan ta'eef an harka miti ishee gaafadhaa ani kanaa booda waa ishee waan hin beeku qabu waa ishee keessa harka fudhadheera ani kanaa booda nam tokko kan rakkoo kan geenye jedhee jara deebisee gashe gaafa jara deebisee gashuun ammas diggaame jaarsummaan naqee hin didan amma dhaqan sadaffaa dhaqanii isaan booda didanii gashanii mucaa sana ani hin daawwalu isa kanaafis hin daawwalu isa sanaafis hin daawwalu bakka lachuu isaa irra qaxii dhiisee amma maal godha sitti fakkaate egaa gurbaa inni Wallaggaa bade suni amma maal godha ittiin mana ijaarrate ofiisaa mataasaatti jechuudha. Mataatti mana ijaarrate maal godha viidiyoo obboleettiinsaa kunoo kana ilaali jettee inni kanarra gaheera sadarkaa kanarra gaheera akkas godhate jettee viidiyoo naa ergite. Maaliif akkanitti shawwadamee innoo sadarkaa hojjetee nama jijjiira barees itti dabaladhee safaan akkan hojjedhu kan jedhamu yaadanii akka kana godha. An garuu bakka
lachuu isaanii dhiisee kana sanas siin jechuu fi faana haasa'ee. Innaa akka kana akka ammaatti immoo kunuun ji'a torba dhiira dhalee dhiira tokko maqaa siin dhoofne ani birri kobbaa'uun korratti gashachaa jira kanadha sin jennee sana sin jennee waa'ee namaa na dhiisee waa'ee dhiiraas na dhiisee amma jireenya mataa koo of ta'ee jiraachuu bicha murteeffadhee dhiirri chaalenjii baay'een dabarsee jaalala keessatti sin jechuuf hin jedhe. Intalittiin isheen abbaa manaa keessa duraa wajjin addaan si baaftee dubbii xaxxee isheen ammayyuu suma wajjin heerumtee jirti. Maal isheen akka da'umsa irratti duute? Isheetu du'e moo daa'ima du'e? Ara isheetu du'e ciimsuu irratti duute siin hin jenne akka isheen. Beeyyesuus Kiristoos himan daa'ima jalaa du'e naan jette malee ishee du'e naan hin jennee bar. Ara isheen addan fo'amne isheen ji'a torba beektaa ji'a torba turte ulfa ji'a torbaa turte ji'a torbatti mucaan ba'uu qaba dirqama da'uu hin dandeessu jedhan beektaa mucaan kun keessatti du'eera waan ta'eef lubbuu ishii baafna jedhan turan garuu lubbuu ishii hin baafne lachuu ishee duukaa du'an gosa. Yeroo tokko boolla namaa qotuun deebi'ee masitutti leexaasii gadi. Ishi maqaa keetiin birrii lafa keessa jira ammoo waan hojjette mana faa lafa faa maqaa keetiin kan jiru jira. Birrii nama sitti hojjettu faa maqaa keetiin jira. Birriin inni hamboo lafa qabu maqaa kooti. Inni achitti kan saamonni bunni hudduu 30 fi lafti kaaree 200 immoo anaaf isa walittidha. Waan maqaa keetiin jiru maqaa abbaa keetti deebisi. Mucaasa kanayyuu miti mucaasa mazzagaajaa geesse si farramsiisetu yoo biyyatti akkati galte si argee si kasaseesee harkaa hirachuu danda'a. Maqaa keetiin waan jiru tokko lafan kaa'in amma isaa wajjin waraqata hiikaa addaan deeggattanitti. Maqaamaa waan jiru maali mazzagaajaa deemtanii walii farramtanitti waan ta'eef mirga sirraa hirachuu qaba waan ta'eef maqaa abbaa keetti galiitii dhokadhu deebisi. Inni kunis wayii inni sunis dingatan beekamu maaliif namni abbaa manaa faadha manaa jedhame waraqata tokko irratti barraa'ee jiru waraqataanii hansaa inni dhossee obboleessatti dabarfachuu danda'a. Kan kee garuu sirraa hirachuu danda'a maaliif araadaadha kan sirraa hirachuu danda'a kan kee. Kansaa garuu hirachuu dhiisuu dandeessa maaliif ituu yaadiin tuuti hin beekin dabarsee maqaasaa irra waan tokko hin jiru. Maqaa keerramoo yoo jiraate biyya arabaa jiraachuu keemmoo waan beekuufi hirachuu danda'aati maqaa abbaa keetti deebisi kirikkirii tokko malee maquma abbaa keetti deebisi hambasa kanaa wajjiniin addaan dhattee baasutti. Hin kaa'in maqaa keetiin waan tokko birrii buukii keerras hin kaa'in abbaa makee bira siifa taa'u. Amma dhattee firmaa kana addaan deemdutti mucaas amma abbaa manaa minaamni kana dhattee mazzagaajaa deemtee masakkarsiifattee haadha manummaa fi abbaa manummaa keessan gadi buusuu qabdaati. Yooma heerumte waan meeqa ta'eyyuu haadha manaa koo ta'ee si kasasuu danda'a maaliif waraqatarra jira akka ta'e haadha manaa isaa taate. Lammatallee biraa heerumuu hin dandeessu. Kana sirreeffadhu kanuma sirreeffadhu qabeenya keessaa mamta. Gara biraa immoo kanan jedhu ijoollummaan waan baay'ee nama dogoggorsitii waan baay'ee dogoggortee taati. Haa ta'u immoo dogoggorri immoo gaarummaadhumaa fedha. Si galee waaqayyo waan godheef qaba. Ati ganaa ijoolleedha. Waaqayyo waan godheef qaba. Hojjetaa jirta. Jijjiiramii hojjetadhu dafqa keetiin waan ta'e maqaa abbaa keetiin mana tokko lafa kaawwadhu. Waan bareedaa tokko lafa kaawwadhu garuu yaada gurbaasa si dhiisee deeme yerootti rakkina keessa jirtu. Yerootti ulfataatee jirtu. Yerootti dhiphina keessa jirtu. Si dhiisee deeme wajjinii walitti deebi'anii wajjin jiraachuu. Ituu yaada kee keessaa balleessite guutummaa amatti yaada kee keessaa balleessite kana waaqayyo sin jaallatu namni kunis nama kee miti yoo itti deebitetti immoo na amanni siif hin ta'u namni kun inuma siif hin ta'u anuma kee miti baqa guutummaa amatti jireenya kee keessaa baasi namicha kana yoo deebi'ee dhufee dhiifama si gaafachuu miti waan fedhe siin jedhee ija keen arguu jedhiiti poolisiidhaan ofirraa deebisi malee abbaa manaa faadha manaan ta'atte zeeroorraa kaastee isatti hin deebi'e tumanni si kadhate. Dhiirri gaafa dubartiin caaltee argamtu dubartiin teessee kadhachuu diddu dhufee dhiifama gaafata. Garuu si jaallatee miti. Iddoon inni duraan deebitu milkaa'uu fi didee malee. Iddichatu milkoofne kanaafidha. Malee si jaallatee miti. Namni si jaallatu rakkoo kee irratti mitiititu wanti fedhe dhufeetti sirraan baqatu. Hin deebi'u mooti. Dhiirri dhugaan si jaallatee nan suma duukaa tura. Si jibbeenaan immoo jaansin argu. Bakka jireenya makee keessaa ba'e. Akka fakkeenyaaf namicha isa paasterii sana si kadhateera yeroo si jaallatutti ati diddeenaan dhiiseenii si dhiise jireenya isaa jiraataa jira. Jaalalli jechuun akka kanaati. Si galeera miti. Kanaaf yeroo tokko nu warri dubartoota ofii keenyaan jireenya keenya balleessina. Waaqayyo immoo jiraataadha kan caalutti baata. Ilaalladhu yeroo deemtu immoo dhiira akkamiitii kanan itti deemaa jiru. Waaqayyoon kadhannaadhaan gaafachuu qabdaati. Jilgeenfattee nam tokko sin jaalladha gaafa sin jedhu
duukaa haasa'e kolfee rakkoon qabu garuu waaqayyo ati naaf iddeemoo nama kanamoo kan koomitii jettee waaqayyo wajjin mari'achuu qabda. Dursuma isa jilgeenfattee waaqayyo wajjin hankoodhamuun koomitii kan jedhu waaqayyo irratti. Kadhannaa keessatti sitti mul'ata laa namichi kan kee taanaani jaalallas isaaf qabdu haasaanatti isaaf qabdu akkuma jirutti ta'a. Kan kee miti taanaan garuu suuta jaalalli isaa uqanna isaa deema keessatti.